Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota obboleen kiyya baga rabbi nagaan isin jiraachise. Akkasumas warroota amantaa hordoftan baga nagaan jiraattanii jecha isinirraa fagaadhee dhiifama. Hadha akaakuu akkaataa shorbaatti hojjetanii akaakuu shorbaa keessaa shorbaa kaarotii qabadhee dhiyaadhe. Akkuma agartan kaarotii kiyya kana quncifadhee jira. Quncisa qopheesseera. Shunkurtis quncisa qopheesseera. Inni buleen kun ammoo seelarii jedhama. Timaatima, dinnichaa qaba, zinjibila qaba, shunkurtii adii qaba. Akkuma agartan muree qopheeffadheera hundi isaa tartiibaan itti deemuuf deemna jechuudha obboleen kiyya. Seeraan laalaati. Mana keessanitti hojjedhaa akka itti gammaddan abdii qaba. Egaa hundi isaa kana qopheessee booda ottee yookaan ammoo distii kiyya fidee ibiddarra kaa'a. Mee ammaa jechuun tokko tokkoon kunoo akkuma agartan distiin kiyya ho'ee irra kaa'ee egaa zayitiin ho'een booda shunkurtii fidee itti godha. Dhaabaa barbaaddan dhadhaas itti gootanii ilaaluu dandeettii. An garuu zayitimaa fayyadama. Olive oiliidha fayyadama. Shunkurtii kiyya kunoo itti naqee jira. Eega zayitiin ho'ee boodatti waliin dhaa kana jalaan guban bifa hin jijjiirretti sosochoosee eegas booda seelarii itti naqee seelariin kun gosoota shorbaa hunda keessattuu baay'ee barbaachisaadha. Akkuma agartan bifti isaa magaalatee jira just brown ta'ee jira. Sinjibilaa fi shunkurtaa adiillee walitti makaa itti naqee waliin makee ture. Akkuma agartan kan itti naqee jira. Gam tokko illee akkana jala bifa hin jijjiirre eeguu qaba. Yeroo eegas booda immoo wanti itti aansu kaarotii kiyya kaarotii kiyya jechuun akkuma agartan qixxisee muree bulleessus gurguddisu rakkoo hin qabu. Akka yeroo kiyya hin fudhanneef ani bifa kanaan diqqeessee muree waa hedduu irratti hojjedhaa ture waan ta'eef yeroo kiyya fayyadamuudhaaf. Dhiifama tomato soosii ka jedhu kuni inni paastaa wajjin akkuma carraa yoo waraabu keessa na jalaa seeneeti asirratti hojjetama asirratti dabalama ittiin akka isin harkaa ol keessa hin banne kunoo eega shunkurtii kaarotiin bilchaate booda dinnichaa keetti dabalee dinnichaalee hin baay'isnu dinnichaa itti baay'ise bifti isaa hin bada timaatii hin baay'isu bifti isaa just kaarotii fakkaachuu qaba boora ta'uu qaba yookaan keelloo ta'uu qaba kanaaf dinnichaa fi timaatiin baay'isu Akkasuma dhiifama wantoonni isin mul'atan kun kan isaan wal qabanii jira kana dhiifama isin gaafadha. Bakka hojii jira waan ta'eef kunoo shorbaa kiyyaanii tilmaamaan nama 10f katoo hojjedhe. Amma wantoota mi'eessan itti godhuuf deema. Kaarotiinis naa bilchaateera. Akkuma agartan koreendara yookaan ammoo dimbilaala jedhama afaan Oromootiin. Kun ashaboodha. Ammas cumin waan jedhamu itti naqee jira. Dimbilaadhaan hojii waliin makee filfila black pepperii kana itti naqeera. Yookaan qonna barbaree jedhama biyya keenyatti. Arabiin filfila aswad jedhama. Waliin dha'ee osoo inni na jalaa hin qabatin yoo irra dhiise inni bifa bullaa waan ta'eef na jalaa qabachuu danda'a distiin. Kanaaf chicken stock waan jedhamu jira. Bishaanii fi bishaan irra kaa'amee indaaqqoon yookaan lukkuun danfii yeroo dheeraa wanti godhamu jira. Stookii kan akkatti qophaa'u yeroo biraatiin isa shorbaaf murteessaadha akka malee. Maajii bakka kana fayyadamuu dandeettan jechuudha warri qabdan maajii fayyadamuu dandeettan bakka isaa. Ani kana fayyadama. Akkuma agartan kunoo gam tokko bilchaatu jira. Maashaallah laalee jira toleera. Kaaniif ammoo maashinaan naqee daakaa daqiiqaa booda ni agartanii. Kun akkuma agartan kana maashinii kii fidadhee jira. Maashinaan daakee eegas ibiddara deebisee dhamdhama isaa ilaalee kun akkuma agartan kana daakee jira. Dhamdhamni isaa ta'ee jira. Hin qal'anne illee hin furdanne illee giddu galeessa akkuma shorbaatti ta'ee. Kun bifa kanaan qopheesseera. Maamila keessaniif ta'ee maatii keessa wajjin bifa kanaan fayyadamuu dandeettanii. Kaarotii waan biyya keenya qabnu faayidaa qaama keenyaatiifis gaariidha. Galatoomaa turtii gaarii wajjin qabaachuu isiniif.